كينيا حديث صحيح غيث جان إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما قرآن نما ilma namaa aalama addunyaarra deemu kana namni jiruu fokkottuu jiraachuu jiruu gadi galoo fooqiillee haa jaaru nama diin rabbii irraa fagooti. Hiraara hamaa keessa namni jiru jechuudha. Nama diin rabbiitiin wal quban qabne, ka quraana hin beeyne, ka quraanni isa hin beeyne, ka diin hin beeyne, ka diin isa hin beeyne jiruu fokkottuu keessa namni jiru nama sani. Quraanni jireenya kee ka addunyaa sii tolcha. Jireenya akhiraa sii tolcha. Ergamaan inna allaha yarfa'u bihaadha alkitaabi aqwaaman wa yada'u bihi aakhariin. Nama hanga tokko rabbiin quraanumaani darajaa itti godhee. Namni san kami nama quraana qara'u, ka dubbisu, ka dhageeffatu, ka itti dalagu, hoggaa isa dhukkube ittiin wallaannatu. Khazaa 24 keessaa quraanaaf yeroo godhu jechuma. Nama san quraanni jireenya isaa ka addunyaa ka akhiraa isaa ol fuudha.